Woboo koo hoomaa leenca baddaa warra gaara raasu, kan roorroon sarmine warra gumaa baasu, korammiiwwan ayyaa burraaqoo akka jabbi, bakakkaatti roobsee garreebaa akka cabbi, jaallan koo qaqqaalii urjii lola keessaa, warra hundeen raase kan riffaa cunqursaa, baddaa fi gammoojjii magaalaaf baadiyyaa, kan waliin tiksinu dhaabbannee waardiyyaa, jajjabee Oromiyaa loltuu bilisummaa, woboo koo akkam jirtu an fayyaa naguma. Woboo koo akkam jirtu an fayyaa naguma. Beelan jennu dheebuu aduus ta'e qorra, takkaa gad hin teenye halkan guyyaa joorra. Laga meeqa ceenee tulluu qaxxaamurree, bobbaan fagaannullee osoo wal hin garre. Mee ashama akkam jirtu warri gara Jimmaa, jaallan baddaa horroo isinoo naguma. Jaallan koo kan Gujii kan Arsiif Harargee, ilmaan Carcar Xirroo warri baddaa Roggee, qaaliiwwan Matakkal jaallan Mormor Gamaa, Beddellee fi Iluu sin martuu naguma. Wallagga abbaa seenaa Qellam Dambii Sayyoo, warri gaara raasu jirtuu yaalmaan aayyoo, warri jibaat keessaa isin kan ilfata, wallaansoon akkammee falmii ni jibbaata, wallaansoon akkammee falmii ni jibbaata. Jaallan gara Walloo kukkumman Karrayyuu, marsa gidduu taa'ee warra diina kaa'u. Inni Shaggar laaltu qarree gubbaa teesse, jabaadhu goota koo galma qaata geesse. Kan Salaalee fi Kuyyuu leenci laga Mogor, woboo mudhii soonsaa kan gammoojjii Nyamar, Solooloo fi Dirree kan jirtan Booranaa, dhiigaaf lafee keenyaan Oromiyaa ijaarra. Waan tokkon shakkinaa guyyaan dhiyaatteetti, wal argaan haa taatu yaa'ii Gullalleetti. Waan tokkon shakkinaa guyyaan dhiyaatteetti, wal argaan haa taatu yaa'ii Gullalleetti. Jaallan koo qaqqaalii Oromoo fi Oromiyaa irraa cunqursaa fi roorroo hiriyaa hin qabne kaasuuf kufanii kuffisaa jiran hundaaf. An Jaal Hawwii Qalbeessaati, Dirree Lixaarraa. Gadaan gadaa xumur gabrummaati, injifannoon uummata Oromoo.